Maal ta'e kanaa sirrii qubaan hin deebanatti hima. Hakimaan si keessa. Hakiman dhaquu. Hakiman dhaqu. Way balbalee. Maal taateen si maal nyaatte? Way garaa kiyyaa. Way garaa kiyyaa. Maal nyaatte? Waan takka nyaanne. Maal dhuga? Way way way. Maal si ta'e garaan? Way namuru jira. Namuru jira. Way na jabeessi. Way na jabeessi. Mootii ilmoo bira baay'atee kan nyaatte? Way maali hantu? Biyyoon hakiin fakkiin akkanatti waan taatanitti hima. Waan nyaattanitti himi siin jedhe Waan dalguu takka nyaanne. Hanga dhaquu. Hakimaan si keessa jee. Way garaa kiyya. Ol godhuu kan dura. Halaas. Maal nyaatte? Way na dhiisi. Maal taate? Way garaa kiyya. Gara hakimaan si keessa jee haati bira kan. Halaas. Arguu hin danda'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota kabajamtoota faayidaa tubba jirra jirtanii jajjabaattanii isiniin jecha arraan tana biraankii ajaa'ibaatiin qabadhee dhufee jira. Biraankiin eenyurra dalaguu deemti jechuun keessan henoolamu ibsaa irratti hin dalaguu deemaa, ibsaa irratti hin dalaguu deemaa. Hela hanga dhuma biraankii keenyaatti nu faana turaadhaan nu hordofaan afeerraa teenya. Inni dalagaa irraa hin dhufne amma jechuun halkan sa'a 4 na dhukkubaa jeetiniin gartee miti. Ajaa'ibatti waan inni jiru kameraa kee asittiin dhoyfadhee jira. Hanga dhuma biraankii keenyaatti nu faana turaa, nu jajjabeessaan afeerraa teenya takkanaatiin isiniin jaha. Walumaan laallaa takkanaatii. Kanaas ni argitanii. Bishaan kanaas ni argitanii. Ammaan tana kiniina wanti kiriina hambisiliina kana kanaan bira kaaya, kanas biraan kaha. Achi booda gartee miti na dhukkubaa jeetini lafa tanarra deemaa waan akka inni jiru walumaa laallaa. Akkam kiniina maaliif liqimsita jaamoo ilmoo ofirraa baasuudhaaf jaamoo walumaan laallaa. Isin hanga dhuma biraankii keenyaatti nu faana turaadhaan afeerraa keenya takkanaatiin isin jechaa. Way gara. Eenyu? Maal maal taate? Eh? Way garaa kiyya, way garaa kiyya. Maal? Maal maal taate? Way na jabeessi, way na jabeessi. Maal godhanii ta'u? Mana na jabeessi, garaan na dhukkubaa jira. Maal si ta'e? Waan hin beeku na laalachuu jira. Maal akkam jiru jira? Way ammaa. Eh? Way akkami si dhukkubeettiin na gaafatta. Eessaas dhukkubu jira? Garaa wayyaa. Akkam si keessa? Maal maal nyaattee maal taate maal garaa maal dhukkube? Maal maal ta'e? Maal ay hin kan si ta'e? Maaliif hin ta'in? Maal taate tu? Maal ta'e garaa sirrii qubaan hin deebanatti hima. Hakimaan si keessa. Hakimaan dhaqu. Way balbalee. Karaa tolkee inni hin ga'e hakimaan si keessaa fa'i. Ol ka'e iyyee. Sababni noo? Maali? Ol ka'e iyyee hakimaan si keessaa fa'i. Maal taateen si ijoo maal nyaatte? Way garaa wayyaa. Way garaa wayyaa. Maal nyaatte? Waan takka nyaanne. Maal isu? Way way way. Maal si ta'e garaan? Way namuru jira. Namuru jira. Way na jabeessi. Way na jabeessi. Mootii ilmoo bira baatee kan nyaatte? Way maaliin birraa baasa jeetti. Maali maal jedhaa turte maali? Na jabeessi. Na jabeessi. Garaan bira wayyaa nama dhukkuba maal taatee si dhukkuba? Eh? Ottoo miyaa kan akkuma si keessaa ka'e Wayo maaliyyee. akkuma si keessaa baattuu si daawwa. Way maal qaamdantu. Way na deebi. Ol godhu jaa kee akkuma si keessaa kalas baattuu ka'e ka'e hin nyaana. Waan nyaatanitti himi siin jedhe ol Waan godhu. takka nyaanne. Hanga mandagu. Akkuma si keessaa jee akkuma ndagu. Way garaa kiyya. Ol godhu kan fura kalas. Maal nyaanne? Way na deebi. Maal taate? Way garaa kiyya. Garaa akkuma si keessaa jee haati bira kan kalas. Arguu hin danda'u. Hojii fi ka'e. Akkuma dhaquu na dhiisa sumaan ciisa. Yaa keena sirriitti maatii hin qabu kee jira. Sumaan ciisa. Akkuma si keessaa. Hojii fi ka'e ka'e. Way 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 garaan na jiru jira. Way garaan na jiru jira. Way garaan na jiru jira. Wanni bira baatee kan nyaatte? Way immoo waaqayyo na takku hin nyaanne. Maal nyaatte? Maddaa maal godhe? Maanii bineensota akkana baruu jirti. Bishaan malee waan deemtee leen jedhu maal deemtee siin jedhu iyyuu. Way waan takka liqinsine. Eh? Way waan takka liqinsine. Kan iyyaa akkuma si keessaa godhuun inni. Way akkuma dhaabbachuu hin danda'u. Maal maqaa kee lubbuun kan dhaabbatu wanta kanatti akkuma si keessaa. Du'a nyaattee sanatti himi. Way waan takka hin nyaanne. Way waan takka hin nyaanne. Way waan takka hin nyaanne. Hayyee akkuma si keessaa kan himi. Way narra jedhu. Narra jedhu. Way garaa kana narra jedhu. Ilmu ayyuu ilmu bira baatee kan nyaattee waa. Way garaa kana narra jedhu. Way narra jedhu. Narra jedhu yaamine narra jedhu. Alla narra jedhu. Ilmu bira baatee kan nyaatte. Eh? Egaa. Eh? Ay gisee naa akkuma si geessee ni deema. Akkuma gisee na geessa akkuma na kuunfanu. Kookaa naa miti deemis bibsii naa miti. Sababni naa? Naa miti bibsii naa Sababni naa? miti. Bibsii naa miti gara akka tokko na jira bibsii naa miti. Bibsii naa miti. Iddoo dhalaa kan hin nyaattee naa kan geessaa jedhe. Ilmoon tun dhageeffadhu. Dhaggeeffadhu sitti hin beekaa. Dhaggeeffadhu. Kalaati karaa gabaabatti wanni ati hin nyaatte malee biraa kan wal bitu tokko kookaa kan naa fidi. Dhalaan garaa qabdu kan nyaatu kookaa kamti godhe. Awwaatti wallaahi rabbumaan ilmaan waan takkaa taatu. Taatama. Dhalaa kan hin nyaattu man dhala jee hojii jiraata ilma isaa baasuudhaaf. Si hojii jiraachuu hin nyaata kalaas. Kan ilmaa baasuu gaarii. Ilmaa fidira. Siin jeeqamuu bishaan akkasumas geessu. Inni baattuu waa jechuun. Ammoo kiniin mana natti asiin jedhan maal? Inni nuusa keessaan baana ciisa. Kana jiru jalaan deema. Narraa gataa. Wanni isin jiru addaatii dhaggeeffadhe. Kiniin nyaatti jedhanii fakkeenyaaf biyya laafee achitti dubbatan. Achitti hin siree baasuu ta'a. Waan hin deemu, waan hin deemu nama kana jiru jalaan deema. Mina gaddi. Kaasa maasi godhu kai. Narraa gataa waan hin dhaqaa mina gaddiise. Maaliin dhagaa maaliin dhagaa kana naan jettaa. Ol kee mi'a yin ni haasani. Way baatoo nakkaa hime. Ol kee ol kee lafaa kaasitti hin ta'a. Akkana nakkaa ol ka'uu hin danda'u. Way garaa kiyya. Naqabi. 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 Ibsa. Ibsa. Ibsa biraan. Maali biraankii keessatti amma biraankiin maali jira? Wallah biraan keessa godhe. Biraankiin maali? Wallah biraan keessa godhe. Na kaameraan? Lola kaameraa. Meesha? Mana? Kana kaameraan sila? Kana kun. Na dhubettee fakkeenyaaf sila amma kaameras kaattee biraankii jechuu jira. Egaa. Biraankiidha. Wallahi biraanki. Wallahi nan dhukkubne biraanki. Ibsa wallahi biraankiidha. Wallahi. Eegil binu faa. Ibsa nan sobaata. Ibsa wallahi biraankiidha. Wallahi biraanki. Wallahi biraanki si godhe. Eegaa dhufte biraankiin akkanaa. Kaameraan dura qabdi. Akkam ta'eef kaameraan dura qabdi jira. Ibsa wallahi biraankiidha. Haa. Akkana na rakkiteetti amma silaati fayyaan qabattee amma biraan keettee kaameraa. Nattana fakkaatti. Na dhukkubaa garaan na ciniinaa garaan na muraa jeetiin biraankii ajaa'ibaa irratti dalagee jira. Amma biraan keettee sun silaa Biraankiin maaliif biyya nu naa kaameraa? milkooyitee jirti. Maaliif nu dura qabdi? Akka biraankiitti akka amantu akka dhiifama naa gootu hedduu takkaan si rifachiisee jira. Anis ala biraan- turte ala turte sitti naa egaa. Tufan ala turu laakiin teessee Ala fayyaan qabattee ala maaliif turta? Ay sa'a meeqatti dalagaa irraa baata sa'a meeqatti yoo Akkini seente. nyaattee nuuf dhabaasu jirti iyyeeti bar. Niin akka nama namni nyaata. Hay ala turuu keetiifin hanga ati naasite asirraa kabalachuudhaaf wanni kana godhe gizeen an mana jiru akkasitti deddeemuu keetiin naaf hin ta'in. Kanaafuu reemma maal Saniifuu dhiifama kana. godhoon bira. Leeshitti. Wallaahi saamiine wallaahi nan Kan dhukkubu. hedduun sirraa aree jiran beektaa? Wallaahi nan dhukkubu kaa. Alaa dhufeet bakka maal karaa irratti leele. Duuba kanaas maaliif turte jara? Keessi godhe kaa. Sabbaa kanattiin aaree biyyaanni kun naa dhufe yaada kana akkasumatti inni haruma kanaan sirriitti hojjedhe takka naa diga. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota faayizaatu biraan keettee biraankii kanaan irratti leetee laakinan ammoo Wallaahi akkuma agartan kana bikki takka bikkina dhukkubdu hin jirtu. Biraankii Biraankii jettee dhagaa laakiin yaadda godhee akkasuma naa dhufee biraankii akkasittiin irratti biraankii na dhukkubaa jeeni haa irratti dalagee ala turuu isaatiif jechaan irratti dalagee na aarsuu isaatiif jechaan irratti dalagee biraankii biyya naa milkooytee jirti ibsaallee na aaree jira dhiifama nuuf godhaa. As akkasitti hanga viidiyoo biraatiin walitti dachaanu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Like, share, subscribe dhaan nu gargaaraa nu bira dhaabbadhaa. Chaanaalii waan xiqqaa ta'eef jecha nu jajjabeessaa hamilee nu godhaa. Oromoo tiyya akkanaan isiniin jaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibsaalleen dhiifama naa godhee jira.